Buruuk dhiphinaan qabamee lafa dha'ee erga wallaalee guyyaa lama. Ashamaa akkam jirtu. Hordoftoonni kiyyaa marti keessan subscribe like gochuun na jabeessaa isiniin jechaa warra na jabeessaa jirtan eebbifamaa. Egaa yeroo darbee dubartittiin iyyuu jedhamtu suni gammachuun imalaa fi buruukeedhaa fi 300 galee jechuun keekii qopheessite. Keekii sana irratti immoo Aayimii mul'achuu qabdi jedhee fiixee waamee sana booda achitti edda argamte rakkoon uumame jechuudha. Yeruma sanayyuu nan baha jechaa ture jechuudha buruukeeni. Sana booda garuu erga hadda walirraa bahanii booddee inni akka lafa kufee inni funyaanidhaan yaa'e jechuudha fiixeen kan dubbachaa jiru. Namoonni baay'eenis wantoota hin taane kanii sin dubbachaa jirtanii garuu wantichi akkas miti. Buruuk dhiphina guddaa keessa jira, rakkoo guddaa keessa jira. Isa sana garuu namni hubatee fi hin jiru. Kaleessaa maal waliin dabarsine isaarraa osoo hin taane isa kaleessaa yaaduun dirqamadha yoo jedhu jechuudha kan inni egaa dubbatee. Buruukes yookiin immoo innimti fiixeen illee jechuudha kanii bakka mucayyoon sun sana qopheessitetti argameef illee sababaadhaa fi yookiin immoo jira mitiree akka Aayimii fi buruukeen walitti deebi'aniif jechuudha. Isaanii ani baay'ee yaadaa fi isaanis baay'ee naa yaadu jechaa ture. Yeroo kanatti egaa Aayimii waamee Aayimiin gaafa ishiin dhuftu maalidha rakkoo jira jetteeni afaan keessa qaqqabachuu barbaade. Boodarraa akkatti buruukeen kufeetoo hospitaala galee jira jennaan maal ta'ee akkamitti maalitti gootee kan ishiin jetteen jechuudha. Ani waan isaa hin beeku obbeeka jennee turre garuu of hin beekne hospitaala bullee hanga yoonaatti achuma jira si geessuu hin danda'a gaafa inni jedhuuni. Gaafa ishiin dhattu intala ishee jirti jechuudha hiyyuu namni jedhamtu kuni. Ishiin amma kan ishii godhachuudhaaf jechuudha kan ishiin xaaraatoo jirtu adda bahuu isaanii sin barbaadu hani hin fedhu jettee Aayimiin dubbachuun ishiidhaaf karaa ta'eera wanta ta'eefi ishiin amma kana keessa jechuudha fayyadamtee gara kan ishii godhachuufidha. Mucaanis kansaa ta'uusaa waan amane tokkollee hin qabu jechuudha. Ishiin garuu dubbisobaadhaan kan keeti jechuudha kan ishiin jirtu kan wajjiniin ta'uu barbaadde. Yeroo ammaa kana kan biraarraa ulfaaneetu dhiirotatti qoricha godhanii kan keetidha jedhu jechuudha. Dubartoonni dhiirota ija qaban dhiirota waa gochuu danda'anii isaanii akka bakka yookiin immoo isaan kunuunsuu danda'anitti siquu barbaadu jechuudha. Sinigalee wanta akkasii Itoophiyaa keessatti baay'achaa jira jechuudha. Malee omaa mucaan kuni kan saamiti dhugaan siniin jedhe. Haa ta'u malee gaa'ii booda wal lolutti ta'an maal fuutasii situu waatti godhee jennaani fakkeessitu hin barbaadu kan jedhe simiti maal fuudha dhufte nan jaalatama jechuufi jennaan waan tokko haa ta'u inna sana yoon si dhiise sin dhiisu jetteen jechuudha. Aayimiin of naseete jetteeni ani kan shakke maal akka ta'e beektu birrii sanatti waayoo hojjetamee shakke jechuudha. Yeroo tokko maal akka godhan beektu warri akkana hojjetanii isaanii jaalachiifachuudhaaf qoricha sana hojjetan. Qorichi sun immoo yeroo gara biraatti micciiramu ni jira jechuudha. Yeroo karaa biraatiin naanna'ee nama miidhu ni jira jechuudha. Ani intalitti kana shakkeetu jira jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Ani maaliif akka maal kaayeffatanii akka isaan hojii akkanaa kana hojjechaa jiranii naaf gaaffiidha jechuudha. Egaa isaan ganaa wal boccooquu wal loluu calin jedhanii mucaan inni kun cal jedhaa ani Aayimii kanin si fideef kan akka taatuu fi bukkeessa akka taatuuf jedhaanii callisaadhaanii gadiin teessuu ishiin kun ka'i bukkeedha jettiin ishiin suni hin ta'u maal fuudha dhuftee kan barbaachisu anaadha isaadhaa fi simiti jettiin mucaa dhukkubsachaa jiru nama dhukkubsachaa jiru
maalitti iyyitu iddoo kana qodaa miti kan ciisaa jiru nama dhukkubsateetoo jira dhimmi keessan maalidha maal walirraa qabdu yeddamoo rakkoo keessan immoo ta'e immoo simboodan qaqqabdu kanaaf amma isaa anatu waamee bukkee akka taatuu fi jennaani maalidha ani jira miti jettee jechuudha inni garaa dhiibdee jechuudha inni sin garaa keessan dhiibdanii jechuudha osoo hiriyaa qabu osoo haadha manaa qabu osoo ijoollee qabu gara namaa dhuftan kuni maalidha mesin maalidha dhugaa dubbachuuf gaaffii kan nuti ta'e gaalli nama baay'ee haala kanadhaan diigamaa jira haala kanadhaan borcamaa jira jechuudha haala kanadhaan dhalli isaanii bittimaatoo jira jechuudha hojii keessan siniif haalaatu waaqayyo hojii keessan siniif haalaatu qaamni namaa mee wanti tokko gaafa dhaqee nama tuquu qaamni namaa hin miidhama sababa keessanidhaan namoonni baay'een jechuudha dhukkubsattoota ta'aniiru sababa keessanii namoonni baay'een naafataniiru sababa keessanii namoonni baay'een jechuudha duudaa ta'aniiru jaamaa ta'aniiru sinaa jaamsu sinuu sila jaamaadha amaayyoom waan gaarii hojjetee beekaa miti har'a sinana baaranii dhugaa dubbachuudhaaf taanan jechuudha wanta fokkisaa wanta namatti hin tolle jechuudha kan nama ajaa'ibu seeratti illee akka hin dhiyaanneef bakka dhugaan akka hin baaneef illee kan isaan hojjetaa jechuudha kun immoo wanta gaarii miti boru dhala kee waan gaarii barsiisuu qabaachuu qabda malee waan amaa miti jechuudha cal jedhii cal hin jettu intalli afaan kee qabi afaan hin qabdu ayimeeni simmeetaawwi taate ishiin sun simmeetaawwi taate ishiin sun beekaa hojjetti yoo rakkoo qabaattu rakkoo jireenyaa dingata ulfooftanii yoo ta'e simmeetaawwiin keessan jechuudha sin gubee akka barbaaddan taatanii yoo ta'e na gargaari jedha jaalalumaan namatti siqaa nama miitanii kan keessa nama godhachuu dhiisaati jechuudha bazawii hanga yoomitti iyyuu hin deemu in kufa wantichi in kufa siniif hin ta'u isa dhugaan siniin jedhee gaafa gaaba'uu qabdi minaa ani obboleessis dhufee obboleessi biroo kasee dhufee maayinni maalidha jechaa turee zimmi jedhi calli jedhi taa'i gadi callee arrafadhu ta'abaannan immoo allachaan keessaniin dallansiisa gaafannee dhushin hin dhageessu eenyutu akkati buruukeedhaaf yaaddu si godhe yennaan maal jechuu barbaadde fa'i jechaa turte jechuudha shin maal jechuu barbaadde ganaa garaa dhiibdee lubbuu lama baattee ganaas keessa seentee inni shin xibbaa xibbee taphattu kun maalidhame maal jedhamame maal yaadaman jedhame ani dhugaa dubbachuudhaaf taanaan ani naan galle wanti afuura amaa kun wanti hojiin xonqolaa kun waan baay'ee wal jala dabarsa kan dhalli kan isaanii kan hin ta'in kan keetti dhaayee as garagalchee jechuudha siniif milkaa'in gufadhaa karaattaafaa humna dhiiga walichaateen kaayyoon mti keessan siniif milkaa'in warra amaa namarratti yaaddan warra jireenya namaa dhadheessitan warra jireenya namaa balleessitan warra gaa'ela namaa balleessitan barri jireenya keessanii ifan godhatiin dhugaa amoodha waan ta'eef ija hin godhatiin silas ija maalii qabdu hin jaamaadha jaamina keessaniidhaan adeemtu waan ta'eef sammuu qabdan jechuudha mee maalidha faayidaan ofinuu sammuu darbe dhukkubaa ture natti fakkaate buruuk jechuudha sagaleen isaa cufamaa ture gadi bachuuf baay'ee tokko nama gaddisiisa gottotaniis gadi baasanii ol deebitee gadi baasennaan gadi ba'uu diddee dubartii garaatti baattu miti kiree aa'uun immoo barbaachisu viidiyoo waraabamaa jira wanta ta'eefi booda aayimiinis hin baate innaa ishiin baatina waamaa jetteeti achi booda doktorri sin dhufee doktorri ilaalaa ture jechuudha isaan gadi ba'anii baay'ee bakka dhugaa dubbachuuf dhiphina guddaa keessa galaniitoo jiru jechuudha guyyaa lama namni toof hin beekin oole buluu jechuun waan biraadha ani hin beeku isa dhugaan siniin jedhe kan kee dhofkachuu fidha ittiin ishiinis bicha goftan ko nagaa buusu nagaa godhuma nama gochuun hin danda'amu garuu hanga kanaatti jechuudha hilma dhiiraa tokko kan koon godhadha jedhanii karaa jallinaatiin
karaa gaarii hin taane tokko, karaa bareedaa hin taane tokko, karaa jaalala dhugaa hin taane tokkodhaan ofitti sissanii waliin jiraachuun hundeen ta'u gaaf tokko keessaa gaafa tokko namni kun fayyuu danda'a. Namni kun waaqayyo yaadachuu danda'a. Gaafa sana immoo har'awoo ofitti naannessitee gaarummaa kee akka odeessu akka neessitti siqu taasistee boru gaafa guyyaan hiikumsaa dhufe silaa guyyaan hin dhufa. Dukkanaa'ee nafu waan ta'eef jechuudha. Hojii jallinaa akkasiin hojjettanitti jallinichi hanga yoomitti iyyuu nuuf yookiin lammiinsaa yookiin firrisaa bakka karaa tokkoon furmaata barbaadanii jechuudha fayyifachuu danda'u. Har'a garuu isin sitootaa fakkeessitanii kennaa fakkeessitanii itti sobdanii itti murtanii namatti kennitu. Mana namaa diiguudhaaf jechuudha. Hin salphattanii isin amma dhugaan isiniin jedhe. Kan ulfoofte kan biraarraa, kan garaatti baatte kan biraarraa. As garagaltee immoo sirraan ulfaa'ee mucaan kan keetii jettee inni dargaggeessa faana utaaltu xiqquma isheen yaaddu kan wajjiniin immoo akka barbaadde immoo ta'uu barbaaddu irra immoo kan immoo rakkoo keessa buustu, kan immoo dhukkubsataa taasistu, kan immoo akka sammuunsaa cinqatii keessa galu, yaaddoo keessa dhiphina keessa galu akka kanatti gootu jechuudha. Manni sobaan ijaaramee yoomiyyuu hin dhaabbatu. Manni karaa jallinaa ijaarame yoomiyyuu hin dhaabbatu. Guyyaa tokko akkan ta'initti jiga. Guyyaa tokko hin gubata jechuudha. Kana beekutu si barbaachisa. Warri inaaffaadhaan mana namaa burjaajeessitan. Jireenyi keessanaa burjaaja'u. Dhugaan ilaaluun dadhabee inni achi ciisee jira. Reenfa ta'ee isaan asii gana wal boccooqu jechuudha. Ayimiinis immoo jechuudha. Waan ishii yaaduu qabdu turte jechuudha. Yeroo ammaa kana waan baay'eetu jira. Osoo kan isaan ta'in kan keeti kan jedhan ni jira. Waan baay'ee jechuudha. Qoommeettee yookiin immoo dhaabbattee maaliif hin hubanne? Namni baay'een kan isaa miti jedha silaa. Dhaabbattee maaliif hin dhaggeeffattu? Eesh immoo ulfoofteef miti haa ulfooftu bakka adeessu bakka jetteetuma cal jettee maatti hin dhiisin. Meen argita dhuma isaa jechuudha. Hanga bu'aa bahii kana muluu baatanii jechuudha. Namni yookiin akkuma carraa ta'eeyyuu kiniinii liqimsiteetti miti yeroo wayii jechuudha. Yookiin isa inni iyyuu jechuudha akkas ta'eeyyuu kanayyuu raawwachuu danda'a jechuudha. Ishii kana waliif kan hin dabarre immoo maaltu godhama meeshii? Namni waan baay'eetu jira miti kan qaama hin qabne faanayyuu qaama hir'uu faanayyuu namni gaala dhaabbatee hin jiraata miti. Kanaaf obsa waliif qabaachuun barbaachisaadha. Waliif yaaduun barbaachisaadha. Bara rakkinaa, bara siqiqii, bara iyyumaa kan waliif hin taane namni immoo jechuudha gaafa qaban bichaa, gaafa nagaan jiru bichaa waliif ta'uun immoo rakkoo guddaa uuma jechuudha. Obsa waliif qabaadhaa, wal danda'a isiniin jechuu jaaladha. Isas immoo Waaqayyo gooftaan isaa eebbisuun talitteen immoo kan ishii godhachuufidha. Hin ta'uuf garuu hin milkaa'uuf.